Aishoo Speed biyya Itoophiyaatti simannaa ho'aa argateeti jira. Tiiktokerii fi yuutuuberii beekamaan Ameerikaa Aishoo Speed namni jedhamu yeroo ammaa kana Itoophiyaa daawwachuu irratti argama. Daawwannaa isaa keessatti namoota bebbeekamoo baay'ee fi tiiktokeroota baay'eetu isa hordofee duukaa adeemee daawwachiisaa jira. Egaan akkuma beekamu Aishoo Speed namni Itoophiyaa jedhamu tokko namni isa hordofus akka isa quunnamee fi akka viidiyoo irratti argaa jirtan akka isaa wajjin wal'aansoo wal qabaa jirutu mul'ata. Gurbaa kanammoo kan wal qabsiise tiiktokerii biyya kanaa Adonaay nama jedhamudha. Egaan gurbaan kun nama beekamaa addunyaati. Biyya kanammoo beeksisuu irratti argama. YouTube isaa fi TikTok isaa irratti laayivii galuudhaan biyya kana bifa ajaa'ibaatiin beeksisuu irratti argama. Aishoo Speed Itoophiyaan Aishoo Speed Ameerikaa akka arguufis kanaala mijeesseef mucaa Adonaay jedhamudha. Adonaay nama gaarii fi nama gara laafessadha. Mucaa isa Aishoo Speed kanaaf waan isa barbaachisu uffata hundumaa akkasumas moobaayilii fi qarshii isa barbaachisu hundumaa gumaachee fi akka isaan wal argan haala mijeessee fi kun dhugaadhumatti waan dhaloonni irraa baratudha. Garummoo kaayyoon Aishoo Speed Ameerikaa kun biyya beeksisuudhaan alatti yookaan immoo turizimiidhaan alatti waan biraa maal akka inni akeekee dhufes namaaf hin galu. Egaan mucaan kun nama beeksisa garaagaraa hojjetuu fi nama waan garaagaraa irratti hirmaatudha. Akkuma kana Mijuu Koffiitti argamuudhaan beeksisa garaagaraa hojjetee buna Mijuu Koffiis dhamdhamee jira. Dhugaadhumatti mucaan kun ol adeemaa reefuu ganna 21ti. Where the origin of coffee, you have to walk around. I hope you have a very amazing day. We're going to catch up later too, right? How's it? How's it? Damn! Woo! This is exactly. Namoonni beekamoon akka Aishoo Speed kun gaafa biyya kana dhufan biyya kanaaf baay'ee bu'a qabeessadha. Sababiin isaa namni kun addunyaa irratti beekamaadha waan ta'eef qabeenya biyyi kun qabdu akka waliigalaatti beeksifamti. We are here in Ethiopia. Akkasumas immoo ijoolleen tiiktokeroonni fi yuutuuberoonni biyya Itoophiyaa mucaa kanarraa wanta baay'ee baratu. Akkamittiin akka viidiyoo hojjetanii fi akkamittiin beeksisa garaagaraa akka hojjetan yookaan immoo turizimii biyya garaagaraa irra deemanii akkamitti akka gochuu qaban illee irraa barachuu danda'u. Sababiin isaa mucaan kun biyya kanaaf fakkeenyummaa gaarii qabatee dhufeera. Sababiin isaa qabeenyi uumamaa biyya kana keessa jiru akka bakkeetti ba'ee itti fayyadamnuuf karaa nuuf ta'a. Biyyoota garaagaraa fooloowersiisaa namoonni ta'an addunyaa kanarra kan jiran qabeenya uumamaa biyya kanaa arguudhaan karaa ittiin fayyadamnuu fi karaa ittiin nu gargaarus nuuf ta'uu danda'u. Akkuma argitan yeroo darbee Wodmaayyaa namni jedhamu biyya kana dhufee waan garaagaraa waraabee yeroo gadhiisuu viidiyoo babbareedaa tokko gumaachee jira. Sanumarraan ka'uudhaan addunyaan biyya kana akka gaariitti daawwattee akkasumas immoo turizimii garaagaraaf akka ta'uuf oolee jira. Egaan walumaa galatti mucaan kun mucaa hojii gaariirra jiruu fi mucaa hojii gaarii hojjechaa jirudha. Haa ta'u iyyuu malee egaa rakkoon garaagaraas jiraachuu danda'a. Isammoo walumaan teenyee kan ilaallu ta'a. Yeroo gaarii qabaadhaa. Eebbifamaa.